Qad qaamati salaatu jettu bira gahe ima ka'a jechu. Amma waliigalatti maal jechu? Thumma idaa aqaama almu'adhdhinu salaata, yoo mu'adhdhineen salaata iqaame, والإمام لا يرى في المسجد، حال إمام مسجد كيست ملأنين، أي ليس موجودا في المسجد كمسجد كيسن جر، ففي هذه الحال حال أكنا تنتي إمام مسجد جر إقام اللي جتا مؤذن إقام اللي لا يقوم المصلي نمتشان سقد سنهن تابتو إلا إذا رأى الإمام، يو إمام إجان أرجي ملي jechuu isaati. Yoo imaama ijaan arge malee ka'ee hin dhaabatu jechuu isaati. Amma idaa kaana ammoo yoo tahe al-imaamu imaamtichi mawjuudan argamaa masjida keessatti, wa aqaama almu'adhdhinu mu'adhdhintichi iqaame as-salaata salaata iqaame, falaysa taane lilmusallii namicha sagaduuf حينها يروسا حد محدود شرعا، سر إساف مرمي شريعاتي في قيامه للصلاة، صلاة إساتي آبتو كيست حقنت ملي آبتين جدمي كمرمي جرو. وإنما يختلف ذلك سنك والقبو حسب المصلي، haaluma namicha salaatuu laalaniiti jecha malee bakka as geette yoo iqaamaan as geette ka'i, yoo iqaamaan as geette malee hin ka'in jechaan hin jiru shari'aa keessatti. Haaluma namichaatuyyuu laalama jecha. فإن كان ضعيفا yoo namichaan salaatu kun nama laafaa tahe kagartanii humna hin qabne ka lafaa ol ka'uu hin dandeenye, shuri'a lahu isaaf شريعاتيا أن يقوم مبكرا يوهان دفيل فاول كون ويتممكي قامات سين ليتمكن أكم جيفتوف من تحصيل أرقمسيسو تكبيرة الإحرام، تكبيرة إحرام أرقمسيسو أفدفي إمام ولين حال إسامي جتتي ألقى. وإن كان قويا يونما ججبته أمو نمهم نقابو فلا بأس بتأخره، ترو إساء كيست ركون انجرو هذا إقامان قد جيفم تلي يوتري ركون قبو وججادا، لأنه يستطيع إساء دنديا أن يقوم آبته ويدرك نقبو تكبيرة الإحرام، تكبيرة الإحرام نقبو وان دنديو. أما ولي قالت تشوفان درسي تينات الأمالي يجوري يوم مؤذني مسجد إساسينيتا ومؤذني إقامي إمام أرجمالي لفان كأو يو إمام أرجي لفا كأ جتشو. لما فرتي ويتا إقامات مؤذني سيني يرون إني لفا اتكأو حالما تكبيرة الإحرام دفي فدو اتدنده، yoo nama laafaa taate yookaan ka'ee qophaaha, yoo nama jajjaba taate yoo turellee rakkoon qabu haga iqaamaan gadi geeffamtutti waan takbiiratul ihraamiin akkuma imaamni jedheen itti aanee jechuu dandayuufi jedha. Kanaaf takbiiratul ihraamiin imaama waliin jechuun barbaachisaadha. Haala ofii ilaalee ol ka'uu qaba namni jechuudha. Darsiin teenna ta'arraa asiteetti dhaabatti, darsii itti aantuun walitti deebina. Nageenyi rabbii isin bira haa.